Duuba amma ati viidiyoo san galakkisutti hin gaabbine. Haqa himi. Eh? Hin gaabbine. Viidiyoo galakkisu immoo. Eh, haqa himi amma obboleetti qabda. Boru duniyaa boru jirra bakka yoom duunaan beektu jiruu addunyaa tun haga xiqqaadha. Obboleessa kiyya. Haquma hime. Gar tokko gar tokko ittuma yaalee ittumaan godhe maaliif seetu inni an godheef. Ustaazni kun gaafa akkana gadi baatee jette safara intalatti tanaa hin ba'u. Okay. Dhaga'u jirtaa? Nan dhagaa. Safara mi'atti tanaa hin ba'u. Ana immoo mucayyoo tanaa ni fedha. Hayyee. Nama biraa wajjin waan balleessine ana wajjin waa balleessite waan ta'eef Hayyee. tiyya ta'uun isii waan hin oolle kan jedhu. Kanuma. Okay. Kanuma bakka kanuma lama osoo nama biraa hojii taate wanni isii wanna godhuuf tokko illee hin Okay. jiru. Namni biraa yoo akkanatti gabbaase hoo ammas. Ishu ati amma tiyyaa amanee bakka tana boodas Yaa abbaan fedhe gabbaasaami yoo namni biraa gabbaase hoo? Anka maali jiru? Huh? Anka maali jiru? Abbaan fedhe gadi baasaami Hattuu hattuu hatte yaawno moronni moroda muraa jennaan qa goofaan na haraa daraan ka itti Oromoo. Zamanul aakhir wallahi laziim. Sanumaan sattarattee bar sheekan si see baran. Na wallahi sheekaa miti. Sheekaa miti. Sanu qaadiraani kaa ishii irraanii kaja jittaa argita. Duuba gaafa akkatti wal dila kana mara akkatti san durallee wal beektan ta'e gaafa ishiin nikaa hidhattu maaliif itti dhiiftaati? No, tap tap wal gochuun ni kaase abbo. Ha? Wali gadi yaa'uun dheengaddu. Dhiyo. Wali gadi yaa'uun dheengadduma. Yaa, Akkuma dhiyo jechuun akkuma isaan walitti dabalaman malee achi dura hariiroon tap tap hin jiru. Qoy tap tapin ollaanaa tun maal qabdi qoy tun wal maraachuma taati yaa. Mee abdi culullee abdi culullee gaafadhu mee. Hagan asir wanni haasoo kana shakkii shakkii biraa keessa seennee jirra jechuudha amma nuti amma. Haalli kun dubbiin numa badde. Warra eessa taate? Dhalootaan. Akkana si godha jedhe kana. Ani dhalootaan gosti tiyya Oromoof Oromiyaadha balbalti tiyya Arsiidha. Warra Arsiiti? Haata ana amma kun Arsiin kun jaartii namaan dhiistu jettan kun amma wallaahi. Wallaahi. La. Arsiin jaartii namaan dhiistu duraa kanaan beekamne wallaahi. Akka Arsii bakka odo Arsii bakka hin buutu ati ati leebadha ati ati leebadha ati Arsii bakka hin buutu dhiisa. Ani hattuudha. Yaa ati hattuudha Wallaahi Arsii. kutaa kamiinuu saba kamiinuu bakka hin bu'u. Arsii baay'ee kasi jaalatu qabdaa. Arsii baay'ee kasi kabaju qabdaa. Ummatoota baay'ee qabdaa. Viidiyoo ati hojjette irrattu gara tokko natti tolte. Maali natti tolte? Isin warri Kanaadaa jettee kaate ati gurbaa warra Kanaadaa walitti walitti qabuuf taatee kaatee dhiiste. Walitti hin qabin. Yaa walitti hin Baalageen qabu. tokkochuma se walitti hin qabin nama. Kutaan illee hin deemin. Yaa kutaan hin deemu. An amma kutaan illee hin deemu siif illee taanan. Daasibooraallee walitti hin qabin. Wanni an sii dhaamu daasibooraallee walitti hin qabin. Daasibooraa gaggaarii jira, nama gaarii jira, nama namaaf yaadu jira, nama nama gargaaru jira, nama laal bultii fi caalaa bultii namaatiif dhimma mufaatu jira. Nama baay'ee jira tanuma keessa dhaamsan sii dabarsa. Hin beektaa atillee nama social mediaati. An si ol hin beeku nama walitti hin qabin. Yoo na rakkatte illee anuma qofaa kiyya boolla qotii ilaali. Dhukkee narraa kaasisiisi. Waan feete godhi. Ummata walitti hin qabin. Daasibooraa maqaa kiyyaaf jecha daasibooraa maqaa ittiin dabalin. Warri Kanaadaa kun maallaqa miliyoona 3 nyaatetti rabshaa nurra dhaabu jira. Maallaqa